Ni kolfitaa na isheen aboo. Bakka prank. Yootee achi yaane. Akka isin har'a na rifachiifte kana. Guyyaa tana na. Barsaa nuun ulfaanne harree harree malee. Ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf jaallatamtoota daawwattoota keenya akkam jirtu? Nagaa keessanii nuyi nagaa keenya har'ammoo viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Innis maaloodha yoo jettanii gidduu kana coggaarraatu nu dhukkubaa jira. Kanatti fayyadamee ibsaa maaliifan prank hin godhu kan jedhu na sabee tongoliin kun naa dhufte jechuudha. Ifaan kilaasaa keessa jira. Kilaasa keessa rafee waan jiruuf kaameraa akkuma argitan as dhokfadheen jira. Kilaasa keessa rafee jira. Na dhukkubee jira. Dhaqi du'aa naa biti natti hammaatee jira jedheen waama. Bituudhaaf adeemee jedhutti jechuudha. Ani immoo prankiin hojjechuuf deemu kana prankii sana irratti dalageen eege jechuudha. Anis prankii sana isinitti hin himu. Isinis amma xumura sagantaa kootiitti akka na wajjiniin turtan abdiin qaba. Amma mana keessa waan ta'eef dhaqeeti waama. Akka inni dhufu jechuudha. Dhaqee waamu waan ta'eef na wajjiniin tura. Ifa. Taa'ee mee dhukkubee jira. Kottu. Dhufaa jira, dhufaa jira. Oromiyaa Wayyi. maal taate? Na dhukkubee jira yaa. Eh? Na dhukkubee xiqqoo coggaarraan natti hammaate. Akkam? Hin beeku na coggaarraan akka malee natti hammaatee jira. Aboo ta'e. Maa coggaraati maa yaaddiseeti? Yaadullee dhiiseera garuu coggaarraan hin beeku waan akka na dhukkubuuf. Dhaqi faarmaasiidhaa dhaqi coggaarraan itti qoricha coggaarraa naatti hime. Akka malee iyyuu riba keessaa hin kaasu dheete. Dhiise malee rafee hin bulle akka kanatti na dhukkubaa bulee. Oo dhiise maaf yaaddatti koo isii way. Ayyaa. Ay yaaduu miti yaadammaa dhiiseen jiraan coggaaricha. Kana duraan qabdaati? Duraan ni qabdaa? Duraan hin qabu. Duuboo? Duraan hin qabu amma baatima kana keessa na jalqabee baatima kana keessa na jalqabee na dhukkubaa jira akka malee malee. Duraan hin qabu amma immoo baay'ee natti hammaateera akka malee nyaanni illee na nyaachisu. Beenu gara hospitaala deemna. Laa ay hin deeman dhaqiitti dura intina qoricha naa bitiiti. Laa qoricha akkanatti kennamu bara maa bu'aan qabu. Rakkoo hin qabu dhaqiitti naa biti yoo ta'u baate hin deemna galgala amma itti ilaallee qoricha irratti itti ilaallee hin deemna. Aboo akka yaachise sin geessa ka'e ka'e. Laa yoo inni qoricha sanaan naaf fooyya'u ta'e hin deemna galgala deemna. Itti ilaalla dura itti ilaallee deemuu wayya deemni ammoo ofuma akkasumaan birrii baafnurra qoricha irratti ilaaluu wayya deemu. Yala si biteen dhufaa la. Ayyeesh. Daawwattoota keenya deemee jira. Amma qoricha bituudhaaf deemee jira. Mintoon qopheeffadhe kun mintoon mana keessa jira silumayyuu shoggaarraan xiqqoo dhukkubee lammaa illee qabda naan jedhanii kanatti viintoon naa dhufee dhukkubaa kiyyaaf viintoon naa dhufee wayiin ture. Kanaatiin kana godhadhaa dhaan dhugaa achumaanis immoo. እንዴት ነው? መካቱ dhugee fixeyyuu viintoo. Mul'ataa mitiree? Irra mul'atu seeraan dhuguu laata ammas. Seeraan dhuguu laata eetan. Qoy. Qoy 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 qoy. Eewa afaanitti qabadheetin seeraan mul'achaa waan hin jirreef. Oromiyaa. Moo dawaa siif deeraa? Heh? Maal? Maal ta'e? Yaa micoo namaa fidee manatti. Way! Oromiyaa! Mee bilbila. Heh? Ya Allah, ya Allah, micoo namaa mana fidee harka duute. Uuy! Bilbila. Wayyoo bilbilli keessa kute. Ya Allah. Oromiyaa! Micoo! Ya. Maal? Yeroo faltasi. Ni kolfitasi. Maal? Si kolfitaa Bakka prankiidha. Waantu chiboo. Kottu kottu kottu. Kottu maali ati guyyaa meeqa prankiin hin goone? Kottu taa'e. Yoo achi ilaalee. Kaameraan achi jira. Mee kaamera? Oo ati si hage wallahi. Viidiyoo online. Waan akkanaatiin hin taphatanii yer. Viidiyoo jechuun namni naa fide. Kun hin dudda. Odeem kan viidiyoon ni goone. Waan akkanaatiin akkamitti taphata namni hakina? Prankiidha bakka Na maali. dhukkubattee akka seetallee addee kana dalaguuf kana walatta jedhan. Bakka amma tasgabboofteere. Way. Akka obboleessa koo kana naasuun naan qabu laalu fedheetanii wallahi dhiifama. Ishii bakka dhiifama jedhanitti prankiin guyyaa meeqa na goote dhiifama siin goone ani. Prankiin akkana maali? Maal prankiin akkana nama godhanii? Ati immoo akkasitti nama godhanii kana dura prankiin gochaa turte isaan. Dhiifama naan dhiifama sii godhe bakka prankiidha prankiidha. Way. Wallahi nyaata isaa ka'ee jira kabajamtoota hordoftoota keenya. Wallahi akka ajaa'ibaatti nyaata isaa ka'e. Amma kiiloo meeqa beektaa na fuudhee deemuuf ka'e miskii wallahi garaana nyaatte. Wallahi garaana nyaatte. Baallaati bakka kanatti ilaala. Keefani laa namni bare prankiin akkatti nama rifachiisuu ni fedha dhugaatti. Wayi dugdi keessi walirraa garuu akka jikkii fettee si ol na fuute. Miskii. Kofaltaa sanuma. Ni kolfitaa sanuma. Miskiina rabbi wallahi dhiifama bakka ashi prankiidha. Laa akkasi waan akkanatti ittiin deebiin ba'an prankiin beekamu. Bakka itti deebi'u hara dhiifama naa godhe ishee. Atis prankiin nan gootu gaasa taanaan immoo. Atis nan gootu anis hin godhu prankiin. Oh my God. Maali? Way. Dhiigni si bal'eessi bar. Inni si balleessi na jetta kana biintoon na balleessitee waan Wallahi akka ajaa'ibaatti na tasaa ka'ee jira. Kabajamtoota hordoftoota keenya gaa prankiin kun akka isinitti tolullee abdii nan qaba. Inni akkasitti obboleessi kiyya kun ifaan fidee manatti nagaa ishee kunoo dhukkubni akka kanatti gaafa inni na dhukkubsisee jedhu na fuudhee fiigee. Kaameraan moo akka itti kaatee waan ajaa'ibaa inuma shakkine. Ana dhabar Oromiyaa akkam na shakkita. Innaa ishi maaltu sitti dhaga'ame ammoo? Maaltu si dhagametti? Dugdi keessichi ta'e si yaalchisa. Yoo miidhamtee jiraatte si yaalchisa. Mee maaltu sitti dhaga'ame? Baay'ee rifadhe hoo? Wala baay'ee rifadhe. Kiiloo meeqa fa'aa qannasta? Keef kiiloo meeqa qannasteen akkamii? Akkasuma qabbaleetiin akkasuma itti naamaa bagana rakkoo. Ani akka namaatti akka jira na bira jiraattuuf hin siyaame yoommoo akkanatti. Ani immoo beektee dhaguma joggaaraan illee naatti qallalee jira. Bakka yoon akkanatti fayyadamee prank yoon hin godhe maal fakkaata kan jedhuuni yaadi kun tokkolii kun naa dhufe. Waan tokkolii kana seetan illee nama deeggarti beektaa. Inni akka kanatti prank godhee prank ajaa'iba naatti isaa Yoo na dhukkubetti akkami si amana kanaafis. Kanaafus hin amanu. Biin tokko osoo birraa waraabee fixee hin jira ammoo. Garuu dugda keessi ooleera. Wallaahi akka ajaa'iba. Akka itti natti tola. Dammoo akka itti natti tola gaafa ta'e asii ol fuutee na baattu. Akka ajaa'iba kanatti. Waan akka hostiin akka hostii ilaala Oromoo. Wallaahi guyyaa tokko tokko kanatti asii ol fuutee na baatta. Bakka bal'aan lammii wayii jedhanii. Innaa akka kanatti naata isaa ka'ee jira kabajamtu hordoftoota Boona keenyadha. asirraan kaffalanii na gartaan. Nama kaffalatta? Yoonis hin boochina. Tuuyya. Anummaan booka. Waan akka irra na goote kana. Boo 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 boo. Alma himate garuu na argatte. Qoy qoricha naaf deeftee hoo. Kunoo Lafatti darbatte. Eega dhummaa wayi. Wayyaadha kiyyaa. Qoricha ammaan ol liqinsa. Thank you, thank you, thank you siin jedha wallaahi. Akka kanatti obboleessa naa yaadu qabaachuu koo baay'ee gammadee jira. Kunoo guyyaa tokkotti immoo. Garuu si haa ta'u meeqa egaa argatteefu. Na argattee irraa homaa miti. Yallaa. Sin argadha yommuu sin argadha. Anaan garuu nan argattu wallaahi akka qalbii. Tuubu na gartaa yoo nan isin boochif. Ani boo'ee moo? Ni agartaa. Ittiin ilaalame. Hayyee. Haa ta'u garuu naa dhagaa isinillee Oromoo. Yoo nan isin boochif akka isin irra na rifachiifte kana. Guyyaa sana Bar sanuun ulfaanne harree harree malee. Ati kan inni akka olaaltee waan ani ulfaanne sitti fakkaate shat gootee ol fuuchuuf kaatee sila. Ani ulfaadha lafeen kun ulfaata wallaahi. Ani gaafa tasii ol fuutu ol na fuuchuu dadhabdee fakkaate itti gaafa ol fuutu teessuma. Maal natti Kolfi dhaqqabee dhaqqabee wallaahi itti biintoon afaan koo keessa rullee na fe'e. An baree kolfitu si micoon maal taate nama. Maal ta'a seexana wayii. Fadde bara. Simaa lafa akkasii dhiisee na beeku. Nenna dhiiftee maal na tuqqufne malee lafatti ganna dhiiftee. Almii baay'ee egaa dhiifama si godhe waan ta'eef. Ishi dhiifama naa goote taa'e. Dhiifama si godhe. Ayyee ishi hordoftoota keenya nagaa gaafadhu mee nagaan gaafanne aariidhaan itti dhufte. Ayyee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota keenya kun egaa Oromiyaan akka na goote osoo naan ofirraa quba hin qabne dhugaatti baay'ee rifadhe yaa ta'u mee si haa ta'u irra garuu irraan hin kafaladhaa yaa. Yaa kaleessa illee na dhukkubaa waan tureef xiqqoo ishee itti walitti fakkaatee beektu kaleessa. Yookaan akkana dhukkubaa ture itti beektu ture. Kaleessi na wani jettee bakka hin ciisu na kaftee na dhukkuba naan jettee baay'ee jeggame ture iyyuu. Ati garuu kanaan sababeeffattee piraankii na goote yaa Akka ajaa'ibaatti maal si gootee akka ajaa'ibaa wallaahi akka ajaa'ibaa naa tasaa akka kunoo ammoo daqii waan akka daqiiqaa tokko lama ammoo baatamuun koo akka inni nutti toletu argine. Innaa akkuma kanaanii jechuudha isi intina hordoftootaaf maal laamu barbaadde yaada qabdu. Wanni dhaamu hin jiru egaa hordoftoota keenya na dhukkuba naan jettee kun akka na goote haa ta'u dhiifama godhee fi isinillee egaa bakka dhiifama godhaa foorri na jaalattanii yoo jiraattanii. Anillee nama na jaallatu. Anan ni jaallatanii? Ayyee kabajamtoota hordoftoota keenya akkasumas piraankii wanna isinitti tolu wanna isin bohaarsu qabannee waan dhufnuu fi chaanala keenya kana subscribe, like, share yoo gootan nutti tola nuun. እና akka kanatti nu hordofaadhaan nu jalaan badinaa isiniin jennaa. Amma kana booda. Nullee kana booda hin bannu haala bareedaadhaan deebinee isiniif dhufna waan ta'eedhaaf akka kanatti nu jajjabeessaa nu bira dhaabadhaa amma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan nu tura. Nagaan nu jiraadha. Bye.